Hojiin misooma qonnaa dur naannawa baadiyaa ooyiruu qonnaan bulaa bal'aa irratti qofaa beekamu amma naannawa magaalaattis lafa xiqqoo irratti oomishaalee gosa maraa oomishuun ofirra darbanii gabaaf dhiyeessuun akka danda'amu hojii hojjetameen mirkanaa'eera. Magaalaan Finfinnees hojii qonna magaalaa sirnaan lafa qabsiisuun gabaa tasgabbeessuu keessatti adda dureen eeramti. AMN Plus sagaleen dhalootaas hojii qonna magaalaa Finfinneetti hojjetamaa jiru keessaa gara kutaa magaalaa Lammii Kuraa aanaa 3tti maluudhaan qonnaan bultoota qonna magaalaan milkaa jiran dubbiseera. Tanaan dura nu kan hin agarre amma katamaa gibrinnaadhaan horii gabbisuu, horii loonii kan aannanii kana hunda kanallee kinoo amma ataakiltii kana beetesaba keenya raddaanee asitti asirratti kana irraa argachuudha. Lawxii kanaan kan agarre. Nu ofii keenya bichaa oduun ta'in gabaarratti gallee akka gabaa arragaaggaanu. Kanarratti baay'ee nuyi fayyadamaa jirra. Beetesaba keenyas nuyi oggaa muluu taxaqqamaa irratti. Irratti darajaaneeti amma kanoo gabbisaarraa kan kunillee kan gabaarra olchineen jira. Ammas immoo kana gabaarra baasuudha. Faasigaadha. Qopheessaarraa ganaa immoo ittisin daballeennee yaanneerra. Qonnaan bulaa Tadilaa Haayiluu jiraataa kutaa magaalaa Lammii Kuraa aanaa 3ti. Qonna magaalaan horsiisa loon aannanii fi furdisa loonii akkasumas damma oomishuun cinatti kuduraa fi muduraa haalaan oomishuun gatii madaalawaadhaan gabaaf dhiyeessaa jiraachuu himanii jijjiiramaan asitti lafa keenyarraa bu'aa dachaa dhandhamachaa jirraa jedhaniiru. Makiinaa 8 baafneerra. Makiinaan tokko saaxinii 90 fedha. Gabaa har'a kan oduun jedhin gabaadhaatti kan onnu birrii 35 kiiloo guddaa amma asirraa kan baafnee beennu birrii 35 amma 30 amma samooni kana dammoo gabaarratti qannaseen jechaa jiranii har'a kinoo guuraa jirra. Kutaa magaalaa Lammii Kuraatti hojii geggeessaan aanaa 3 obbo Margaa Araarsaa hojii qonna magaalaa akka magaalaa Finfinneetti hojjetamaa jiru ofitti fudhachuun qonnaan bultootas fayyadamoo bifa taasisuun gabaas akka tasgabbeessuuf hojii bal'aan hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Akka aanaa qofa otoo hin ta'in akka magaalaatti cimrii geessaa turan amma jechaadha. Akka aanaa keenyaatti yoo fudhanne gabaa sanbataa 2tu jira. Asii 49 fi Hayaat Addabaabaayii irraa bakka sanarratti inni haasisaa jechaadha. Gatii madaalawaadhaan waan fireesh ta'e kana asitti dhiyeessee gatii madaalawaadhaan uummataaf dhiyeessaa jiru. Suuqii kennineef immoo iddoo isaanii achitti dhaqanii akka uummataaf adrees godhan gochaa jirra jechaadha. Hakiima beellada manaa kan ta'an Dr. Malaakuu Asaffaa waggoota dheeraaf hojii mootummaa hojjechaa turuu himuudhaan haala mootummaan mijeesseen lukkuu horsiisaa irraas fayyadamaa jiraachuu ibsaniiru. Adde Zartiiwwan Wandafiroos biyya Arabaa irraa deebi'uudhaan carraa mootummaan mijeesse irraa fayyadamoo ta'uu himu. ብዙዎች አሉ አሁን ቤት ውስጥ ቁጭ ብለው የሚውሉ dubartoonni hedduun mana keessaa hojii dhabanii taa'anii jiru. Carraa mootummaan mijeesse kanatti bahanii fayyadamuu qabu. Ani waggoota dheeraa biyya Arabaan jiraachaa ture. Carraa mootummaan naaf mijeesseen lukkuu muraasaan hojii kana eegale. Har'a lukkuu killee buusani 220 oliin qaba. Kun hojjedhee bu'aa irraa argachaan jira. መንግስት ቤት እንግዲህ ከ30 ዓመት በላይ አገልግያለሁ. Mana mootummaa keessa waggoota 30 ol tajaajileera. Akka carraa ta'e yeroon sooroma bahee jiru kanatti mootummaan haala naaf mijeessee hojjechaa jira. Hakiima beeyladaas waanan ta'eef kunuunsa gaariin lukkuu 240 ol horsiisaa irraas fayyadamaa jira. Obbo Margaa Araarsaa hojiin qonna magaalaa jiraattotaa fi qonnaan bultootaaf bu'aa hedduu qabaachuu waan hubanneef caalmaatti babal'ifnee hojjechaa jirraa jedhaniiru. Horsiisa lukkuun illee ni jira. Furdisa loonii jiru, kan aannanii ni jira. Akkasumas immoo kuduraalee fi muduraaleen adda addaas hojjetamaa jiru. Akkuma kutaa magaalaattis akka aanaa keenyaattis lafoonni amma hafanii jiran jiru. Lagoonni illee jiru. Amma fakkeenyaaf laga Qaaqii karaa garanaatiin daangaan keenya laga Qaaqii jira. Laga sanarratti illee hojjechuudhaaf karoora fuulduratti qabannee jirra. Kan jalqabnes jira jechaadha. Laga sanarra bishaan jira. Lafti hafe sun irratti garuu oomishuu akka dandeenyu barumsa irraa fudhannee jirra. Kanneen illee dhufanii asirraa barumsa fudhachaa jiru. Qotee bulaan naannaa kana jiran hundumtuu amma gama kana duuba kanaan otoo ilaaltanii asirraa ka'anii tachitti waan ta'e babal'isaa jiru jechaadha.